Hayyee hordoftoota koo akkam nagaa keessanii hordoftoota koo yeroo jedhu awwal naasirtu chaanaalee jalatti kan argamtan hundi keessanuu akkam jirtu nagaa keessanii badeen ture baay'ee warra fagaanna irratti fakkaata. Kottaas deebi'aa sin jedha warri maatii kan qotaatan warri maatii koommoo hin ta'in kottaa viidiyoo kana akkuma daawwattaniin like godhaa subscribe gochuudhaan maatii keenyatti maatii kootti dabalamaan isiniin jedha. Toora kanarratti keessummaa wayii argamsiiseetiin jira yoo rabbinaa jedhe gaaffii xiqqoo nama bohaarsuunan ittiin mucaa kana wajjin isiniif dhufee jira. Gaaffiin sun immoo gaaffii jaalalaati. Waa'ee jaalalaa irraa dubbachuu feena. Innis yaada qabu naaf ibsa. Waliin akka hordofnu isiniin jedha. Tole nu waliin ta'an isiniin jedha. Hordoftoota koo. Tole jalqaba irratti daawwattoota kootii fi maqaa kan keetu ibsite gaariidhaan isin jedha. Hayyee akkam jirtu naguma fayyaadha bakka jiraattan yoo nageessanii akkuma agartan egaa raappiidhaan filaata akkuma agartan natti fakkaatin jedha. Maqaan kiyya akkuma sanaan maal maqaan kiyya Zeeniinaan jedhan Zeeniinaan jedhani kan abbaan kiyyaati keenyaa baase immoo artistii Zeeniinaan jedhanii yookaan immoo Zeenuu Abbaa Raayyaati jedhan. Seegalee yeroo keessatti mana argame immoo artistiidhaan kan beekamudha. Yeroo ammaa egaa akkasii jirtu isin nagaa keessa fayyadamti. Ani jiraamteedha. Jiraat fakkaata xiqqoo si qaqallanneeti. Maal taa'edhaa hin beekne qaqallanneetuma jira maaliif? Baga jiraatti. Aminis illee baga jiraatti. Baga jiraatti. Akkasii daawwattoota keenya. Inni jedhugaa yeesii durba jaallatte beektaa? Maafuun gaaffii maalii qaba? Jaalala jiruma jiru. Ishii okay waggaa meeqatti jaallatte? Beela jaaladha. Garuu bubbuleera. Okay waggaa meeqatti ayyee bubbuleera yeroo jennu waggaa meeqatti jaalala jalqabde? Waggaa kana beekaa laata? Hin beeku waggaa laata? Tole jaalalli kun maali kan waan akkamiiti namatti tolamoo waan akkamiiti namatti tolamoo hin dhadhaamoo mi'aamoo mee keessaa waa'ee nama godhu. Maa jaalatteen beektumoo? Hordoftootaaf ibsee amma ta'e irra jira natti fakkaata. Hordoftoota hayyee egaa jaalalli akkuma beekamu ni beektu hundi keessanuu jaalala jechuun egaa akkuma isin agartan dhukkubuu natti fakkaata. Hayyee dhukkuba nan jedhu immoo egaa jaallattee yoo dhabe dhukkuba isa ta'a. Hayyee nattis ta'ee jira. Hayyee kanaan nan dhukkuba jaalallee. Okay jaalala jechuun dhukkubuma jechuudha. Okay dhukkuba jechaadha jaalallee. Yeroo wal simachuu dhabdee namoo kanarraa ka'u kanarraa ka'u dhukkuba ta'uu sammuu. Egaa atuma jaallatanii egaa namarraanis jaallachuu ma jira. Kanuma keessanii egaa jechuudha namni faan humna hin qabne fa'aa dandeettii isa kamiyyuu nama irraa argaa nama siin jaallatte sana. Kan kanarraa kan ka'e kanuma keessa egaa jechuudha shamarran illee jechuudha ijoolleen shamarreenii kun uumamuu qabuu fi homa fuulallee yookaan immoo homa inni qabutti amanteetii sirraa ka achi garagaru barbaadde kanaan kana keessa miidhaadhaa si jaallattee jirta guyyaa tokkollee utuullee fuunfannaatuma jedhan tanatu uffatee jira kanattiin dhukkuba jenna kana yoommoo wal simate akkam ta'a mi'aansa mi'aan qaba? Mi'aansa maal gaafatta? Fayyummaa ni fidaa? Gaaffiin qaba. Fayyummaan elaa dhimee keetiiti kan jireenya gammachuu itti gammaddu yaani jaalala na jedhamu kanaas jaallattee miti. Isinillee jechuudha jaalala jennaan karaa waa jaalala yeroodhaaf adeemutu jira kan murtiidhaa adeemutu jira. Kana innaanii garuu namni ammaa kun xiqqoo si egaa barri haaraan kun dhufeeti seene namni kun xiqqoo si haaluma yerootii wal qabatee waan jaalala jedhamu jaalala salaamee isa dhugaata jedhan jaalala dhugaata jedhan sana irraa fagaatee jira namni nan soba jedhana sobaa miti dhugaadhaa deemsa. Kanaa jennaan jaalala maal jedhan laata maali
laayifii jedhan. Laayifii jaalala laayifii. Eeyyen. Jaalala yeroo. Yeroo. Jaalala yeroo. Isuma raan ka'edha. Egaa namni egaa jaalala laayifii qilleensa amma yeroo ammaa kana qilleensa kana wal jaallata namni yeroo ammaa kana. Sun immoo miidhaa fida. Osoo wal bira gaanii. Eeyyen. Jechuudha isittis miidhaa fida. Eeyyen. Isattis illee miidhaadha. Maaliif maali kan akka nama maraate bakkuma dhageette jechuudha gurratti qabatee gangalataa namni jira. Akka nama maraate jechuudha. Silkii. Jechuudha. Sunis maraannaa jedhama. Kanaa jennaan akkasi. Tolee irraa barattu jedheetii yaada waan inni jedhu kana irraa. Bishaan egaa xiqqoo akka qoosaa kana taphataa hojii isaa hojii koomeediitii baay'ee nama kolfisiisa jedheetii yaada qabdansis yaada keessan jalatti keeyadhaa warri mormuu barbaadus waan inni jedhurraa warri immoo sirriidha jedhus yaada isaa irraa jechaadha koomentii jalatti nu barreessuu hin dhiisinaa Uumama jiru maal mormee isa nu gaafite uumama jiru. Jaalalli walumaa galatti isa milkaa'ee fi mi'a fayyaa qaba fayyaa fidaa mi'a qaba jechaadha. Baay'ee bareedaadhaa jiru gammachuu qabudha jenneeti bira kunnaa asitti dabaluudhaan jechaadha yaada kana irratti kan itti buutu. Kan immoo itti milkaa'ini dhukkuba jenneetuma fudhataarra jechaadha. Hin fayyuu hanga lubbuun darbullee ni ta'a jenneeti yaadna. Egaa baay'ee miidhaan qaba jechaadha hadhaadha. Miidhaa qabu hadhaa ta'urraan malee. Namni nuun beeka namni nu kan miidhameetu ni jira. Baay'eetu jira. Irra caalaan kan miidhamaadha. Kan kanarraa kan ka'e gaafa biraa qophaatti. Faayidaan jaalala maali? Faayidaan tamu. Faayidaan tamaati wallaalte maa. Hayyee. Wallaalee gaafa. Kan xiqqoo siidee irraa waa'ee kana kanaa irraa Faayidaan tamu. Faayidaan tamu. Hordoftootaaf. Bultiidhaafis bareedaadha. Jechuudha faayidaan jaalalaa jechuun jaalala jechuun gammachuudha. Hayyee boo. Shiboo. Ulfaatu. Tokkoffaa namni yoo wal jaallate waliin deemaa wal jaallate wajjin jiraata jaalalli hin jiru taanaan namni ni bada. Kanaa jennaan jaalatti bareedaadha wal jaallachuun ni jiraaya akkami isiniin jedha. Ilmootu horamaa sanyii baay'ifataa. Eega bultii godhatee booda. Eega bultii godhatee booda egaa ilmoonnis kan dirqama. Garuu lama sadii malee kaan hedduudha wajjin sinqama lama malee laalchuudha. Qabeenya wajjin egaa itti deema akkasi. Kanaan naan jala ilmoonni jennu immoo jala akka xaabii lafa naqanii miti. Akkuma yerootiin. Akkuma haala keessa jirtu. Kanaan naan akkasii siin jira. Nagalatooma ayyee yaadni biraa yoo qabaattan. Ammaaf yaada biraa hin qabu. Yaada biraa yoo haalli mijaa'e yeroo biraa walitti deebi'uu ni dandeenya. Ammaaf kanumaan nu cinaa dhaabbatan nun jedha hordoftoonni keenya jechaadha. Akkasii nagaa wanni itti jettu yoo jiraate. Kan isinii jedhu mucaan kun nama yuutuubaraati. Yuutuubara isaa kana immoo jechaadha biraan kutinaa. Sabiskiraayibii godhaa. Isii diimtuu sana sommaa deemee tuqidha. Sommaa deemee tuqi takka galatti goota waa hargee waa dalagaa miti hojii miti. Kanaa jennaan gargaaruun isin mucaa jechuudha. Isuma diimaa kana jala jaara kan tuttanii yoo inni dide immoo boksuma kanaan itti seentanii xiqqoo immoo anaaf isa immoo keessatti malaaftanii. Yoo eeggataa mucaa. Ija xiqqoo baasa. Kanaa jennaan nu jajjabaadhaatti nu galatoomaati. Guyyaa biraatiin hooma haaraa qabannee isinii dhufnaa. Kana jennaan hagasitti nagaa nu ta'a fayyaa nu taati ni deebina hooma haaraa qabannee isinii dhufnaa. Ani taphachiisa. Taphachiisa naan jedhe. Taphachiisa koomeedii. Seenaan taphachiisa innis ni jira hamma wal bira jirutti akkasii naa jajjabaadhaa. Inni kan inni jedhu immoo egaa maali egaa. Kan isaallee artist Zeenii jedhee jira. Ni argattu YouTube irra search gochuudhaan subscribe gootanii like akka gootanii isallee cinaa akka dhaabbatan namni kun xiqqoosi sirboota warraaqsaallee nama hojjetee qabudha. Ammas irra jira artist Zeenii jedhee jira jechaadha YouTubein maqaan isaadha. Egaa sababa xiqqoosi haalli YouTube ol guddachuu dhabuurraan kan ka'e garuu kan weellistoota biraa irratti fe'e
Ammas egaa Sagalee tokko na keessaa? xiqqoo dhageesse. Sagalee Waan nuti sagalee wayii baase. jennuun ni jedhe. Sagalee jatti xiqqoo qorqoon ni jaallata. Laa Waa jedhanii? waa tokko hin jedhani. Xiqqoo immoo jiru isin jabaate gurra qabadha. Akkasii. Sagalee ciratanii wal beektaa? Kanaan sagalee ciratanii tasabanii akkasii jedhe. Farda gurraacha lagarra kaachisanii qoricha naaf hawwitee si nyaachisanii qoricha naaf hawwitee sanoo dhagahee meesittaa tolu shaggee biyyaa si bahee jedha qaafa kan nama guuraa si gubeera hordoftoota koo jira jirtu akka nagaa jechaadha subscribe like share gochuudhaan awwalnaa sirtuubii kana share gochuudhaan wal biraan naagagaa like subscribe share gochuudhaan nu channel dhaabadhaan sin jedha. I am black. Goodbye. Nagaan nuuf tura sin jenna waan nuuf dhufte. Galatooma nu jamaala nu jiraata maaliifuu bakka jirtan nagaan nu taati akkasumas immoo caalii badinaati mucaa sillee jajjabeessuudhaan jechuudha bira dhaabbattanii akkatti jira akka inni jechuudha ni nama cimaadha nama cimaan isin jedhu immoo jechaadha nama dulluume isin seenaa nama cimaan isin nama sammuudhaan jechuudha mucaan bilchaataati kana jennaan jajjabeessaa bira dhaabbadha. Galatooma sin jedha. Nama gara aartiitti dhufee jechaadha aartii kana egaa qolachaa jirudha. Jechuudha. Kana jennaan jabeessaanii akkan ol ka'u. Jechuudha. Jechuun jechuudha isin akkana godhu jechaadha keessuma akka boksii jechaadha bakka diimtuu sana jechaadha. Akkasii sabskiraabii godhaa fi guddisaanii akkas jechaadha. Yoo wal qabanne malee jechuudha laga ce'uu hin dandeenyu akkuma mitiin jettu mitiin yoo wal qabatte laga ce'eeti jedhanii kana jennaan akkasii gara boriitti walitti deebina nagaatti nu buraa dhageessanii jirtu. Nagaan nuuf tura waan nuuf hordoftan sin jedha guddaa galatoomaa. Goodbye.